Ashamaa akkam jirtan oduuwwan gaggabaaboo galgala kanaa kan isiniif dhiheessu taha. jalqabarratti waa'ee Arsenal haa ilaallu. Arsenal taphataa sarara ittisaa tokko xiyyeeffannaan hordofaa akka jiru gabaafamee jira. Ben White kilabicha gadi lakkisuu danda'a oduun jettu bal'inaan odeeffamuu jalqabdee jirti. Haaruma kanaan taphataa Ivan Frasnida jedhamu kan ammaan tanatti kilaba Sporting Lisboniif taphatu taphataa umrii 21 xiyyeeffannaan hordofaa akka jiran beekamee jira. Taphataa kana gara kilabichaa fiduudhaan morkataa Jurien Timber gochuudhaaf warri Arsenal yaaduu isaaniiti gabaafamaatiin kan jiru jechaadha. Ivan Frasnidaan kontraata hanga bara 2028 Sportingin wajjin isa tursiisu mallatteessee jira. Sporting mallaqa guddaa gaafata jedhameetiin eegama. Sababni isaa mallaqni kontraatni isaa ittiin diigamu euro miiliyoona 80 akka ta'edha himamaatiin kan jiru jechaadha. Kanaafuu warri Sporting mallaqa kana yoo hir'isuu didan Arsenal fuula isaanii gara taphattoota biroo naannessuu akka danda'anis himamaa jira. Inni tokko taphataa ammaan tanatti Sunderlandiif taphataa jiru Michael Kayode yoo ta'u, kan lammataa ammoo taphataa Newcastle Unitediif taphataa jiru Tino Livramento akka tahan beekamee jira. Maqaan taphataa sarara jidduu Newcastle United Sandro Tonali Arsenal wajjin dhahamaa akka tureni beekama. Warri Arsenal jijjiirraatti bagannaa dhuftuutiin taphataa kana fudhachuudhaaf yaalii godhuu danda'u kan jedhu bal'inaan odeeffamaatiin kan jiru jechaadha. Haa ta'u malee taphataan kun ammatti kilabicha gadi lakkisuudhaaf dhiibbaa godhuudhaaf akka hin jirre beekamee jira. Yoo warri Newcastle United isa gurguran malee taphataan kun dhiibbaa godheetiin Newcastle United gadi lakkisuudhaaf akka hin jirre beekamee jira. Haa ta'u malee ganarratti waan mudatuudhaaf deemu kan walumaan ilaalu taha. Christian Norgard bara kana erga gara Arsenal jijjiirraa taaseen booda tapha hedduu irratti taphachuun akka itti ulfaateen beekama. Taphoota muraasa irratti qofa hiriireetiin kan taphate jechaadha. Kanaafuu jijjiirraatti bagannaatiin kilabicha gadi lakkisa jedhameetiin eegama. Sandro Tonaliin ammoo bakka bu'aa isaa tahuu danda'a jedhameetiin eegama. Garuu taphatichi dhiibbaa godheetiin kilabicha akka gadi lakkisneedha gabaafamaatiin kan jiru. Barcelona fi Manchester United dhimma Marcus Rashford irratti walii galuudhaaf akka jiranidha gabaafamaatiin kan jiru. Marcus Rashford bara kana ergisaan Barcelonaadhaaf taphataatiin jira. Ergisni isaa kun gara jijjiirraa dhaabbiidhaatti jijjiiramuus ni danda'a. Warri Barcelona jijjiirraa taphataa kanaatiif euro miiliyoona 30 yookaan ammoo paawundii miiliyoona 26 qofa kaffaluu kan qaban jechaadha. Inumaahu mallaqa kanarratti warri Manchester United gaabbuun isaanii gabaafamaa jira. Warri Barcelona ammoo kunuu akka isaaniif hir'ifamuu barbaadan. Haa ta'u malee mallaqa kanarratti walii galuudhaaf akka jiranii fi warri Barcelona mallaqa kana kukkutanii yeroo garagaraatiin kaffaluudhaaf akka jiranidha himamaatiin kan jiru. Marcus Rashford erga gara Barcelona jijjiirraa taaseen booda sochii gaarii godhuu danda'ee jira. Amma dhaabbataan gara Barcelona jijjiirraa godhuu danda'a jedhameetiin eegama. Manchester United dargaggeessa tokko dhiheenyatti hordofaa akka jiru beekamee jira. Sporting Director kilabichaa Jason Wilcox Omar Berrada wajjin ta'uudhaan taphataa kana gara kilabichaa fiduudhaaf cimanii hojjechaa akka jiran beekamee jira. Mallaqa xiqqaatti tilmaamame taphataan kun taphataa umrii 19ti. Taphataa sarara ittisaa yoo ta'u Abubakar Sedi Kinteh jedhama. Lammummaadhaan taphataan kun lammii Gaambiyaati. Ammaan tanatti kilaba Norway kan Tromsø jedhamuu fi taphataatiin kan jiru. Taphataa sarara ittisaati. Paawundii miiliyoona 4 qofatti kan tilmaamame yoo ta'u warri Manchester United kilaboota akka Chelsea, Ajax, PSV wajjin wal morkachuudhaan taphataa kana fudhachuudhaaf sochii cimaa taasisaa akka jiran beekamee jira. Warri Inter Milan jijjiirraa tibba gannaa dhuftuutiin Curtis Jones Liverpool irraa fudhachuudhaaf deebiidhaan yaalii ni godhu jedhameetiin eegama. Warri Inter Milan jijjiirraa ji'a amajjii darbeetiin taphataa kana fudhachuudhaaf yaalii godhanii osoo hin milkaa'in hafanii jiranii ammas jijjiirraa tibba gannaa dhuftuutiin taphataa kana fudhachuudhaaf sochii ni godhu jedhameetiin eegama. Curtis Jones ammatti kontraata waggaa tokko qofaatu isaaf hafa ganna irratti jechaadha. Bara 2027tti kontraanni isaa kan goolabamu. Kanaafuu mallaqni isaatis gadi bu'aa jedhameetiin eegama yoo kontraata haaroo mallatteessuu baate jechaadha. Kanaafuu warri Inter Milan taphataa kana fudhachuudhaaf yaalii ni godhu jedhameetiin eegama. Liverpool taphataa ammaan tanatti PSG-dhaaf taphataa jiru Kvicha Kvaratskhelia dhiheenyatti hordofaa akka jiru beekamee jira. Taphataa kana fudhachuudhaaf jijjiirraa tibba gannaa dhuftuutiin yaalii godhuu danda'a jedhameetiin eegama. Warri Liverpool sarara qarqaraa irratti Luis Diaz erga gurguraniin booda bakka sanitti taphataa cimaa tapha isaaniif jijjiiru argachuun itti ulfaatee jira. Haaluma kanaan amma maqaan isaan Kvicha Kvaratskhelia wajjin dhahamuu jalqabeetiin jira jechaadha. PSG-n taphataa kana salphatti gadi lakkisa jedhameetiin hin eegamu.
eegamu euro miiliyoona 100tti dhiyaatu ni gaafata jedhameetiin eegama jechaadha. warri Liverpool gaa Mohamed Salahnis jijjiirraa tibba gannaa dhuftootiin gadi lakkisuu waan danda'uuf Kivichaa Kvaratskhelia gara kilaba isaanii fiduun filmaata biraa akka hin qabne amanuu isaaniitis gabaafamaatiin kan jiru jechaadha. walumaa galatti warri Liverpool jijjiirraa tibba gannaa dhuftootiin sarara fuulduraa isaanii cimsuudhaaf ni hojjetu jedhameetiin eegama. Real Madrid ammoo waa'ee Dominic Szoboszlai dhiheenyatti hordofaa akka jiru beekamee jira. Dominic Szoboszlai bara kana warra Liverpooliif sochii cimaa taasisaa jiran keessa taphataa sadarkaa jalqabaa irratti eeramuudha. haa ta'u malee taphataa kana fudhachuudhaaf warri Real Madrid fedha qabaachuun isaanii gabaafamuu irratti argama. haa ta'u malee warri Liverpool taphataa kanaaf mindaa guddaa kaffaluudhaan taphaticha kilabicha keessatti hambisuudhaaf hojjechaa akka jiranis beekamee jira. Dominic Szoboszlai Liverpool keessa turuu fedha yoo mindaan gaariin isaaf kaffalame jechaadha. haaluma kanaan torbaanitti mindaan 250 akka isaaf kaffalamu gaafatee jira jechaadha. warri Liverpool kana kaffaluudhaaf yoo walii galan kontraata haarawaa ni mallatteessa jedhameetiin eegama. yoon taane garuu taphataan kun gara Real Madrid jijjiirraa taasisuu akka danda'udha gabaafamaa kan jiru. warri Real Madrid taphataa dargaggeessa biraa tokkos dhiheenyatti hordofaa akka jiran beekamee jira. taphataa sirra jidduu kan tahe Hugo Emmanuel Larsson maqaan isaa Real Madrid wajjin dhahamaatiin jira. taphataan kun ammatti kilaba Jarmanii kan Eintracht Frankfurt jedhamuu fi taphataatiin kan jiru jechaadha. yeroo ammaan tanattis gaa euro miiliyoona 65tti taphataa tilmaamameedha. taphataa sirra jidduuti. warri Real Madrid taphataa umrii 21 kana gara Santiago Bernabeu fiduudhaaf yaalii godhu jedhamee eegama. Arsenal fi Liverpool illeen taphataa kana dhiheenyatti hordofaa akka jiran beekamee jira. Chelsea jijjiirraa tibba gannaa dhuftootiin Rodrigo Real Madrid irraa fudhachuudhaaf yaalii ni godha jedhameetiin eegama. haa ta'u malee Arsenal, Tottenham Hotspur fi Al Hilal wajjin wal morkachuu akka qabuudha gabaafamaatiin kan jiru jechaadha. keessattuu kilabiin Saawudii Al Hilal mindaa guddaa taphataa kanaaf kaffaluudhaaf hayyamamoo ta'uun isaa gabaafamuu irratti argama. kanaaf warri Chelsea mallaqa gaarii ta'e mindaa gaarii ta'e taphataa kanaaf dhiheessuu akka qabaniidha gabaafamaatiin kan jiru. warri Real Madrid illeen euro miiliyoona 80 ol yoo argatan taphataa kana gurguruudhaaf hayyamamoo ta'uun isaanii beekamee jira. hanga ammaatti garuu taphataan kun waan murteesse hin qabu. Manchester City taphataa sarara jidduu Nottingham Forest kan tahe Elliot Anderson jijjiirraa tibba gannaa dhuftootiin fudhachuudhaaf yaalii ni godha jedhameetiin eegama. taphataa kanaaf gaa paawundii miiliyoona 90 oltu kanfalama jedhameetiin eegama. gama Manchester Citytiin Rodriin maqaan isaa Real Madrid wajjin dhahamaatiin kan jiru. Bernardo Silvanis kilabicha gadi lakkisuu danda'a kan jedhu bal'inaan odeeffamuu irratti argama. kanaafuu sarara jidduu isaanii cimsachuu kan barbaadan warri Manchester City Elliot Anderson Nottingham Forest irraa ni fudhatu jedhamee eegama. haa ta'u malee United fi Liverpool wajjin wal morkachuu akka qabaniidha gabaafamaa kan jiru.